Dhagayi. Amma na dhaggeeffadhu. No. Amma Ol jee. na dhaggeeffadhu. Ani afarsa yoo bitee si kenne. Kanaaf amma wanti itti gootu. Dhaggeeffadhu. Biiftuun takka illee takka kana lola jira kana bara. Afarsoo erga na dhaggeeffadhu. Yaa abbaa afarsoodha afarsoo. Okay, na dhagayi kaa. Okay, na dhagayi. Ati ammaan tana ati laal amma ati rakkoo guddaa qabdi yaara. Ati rakkoo guddaa qabdi. Siin fadhaa naan jette. Okay. Erga na feete maal narraa feete? Ana kanarraa maal feete jennaan? Waan sirraa fedhe hedduudha. Jennaan? Maqaan haadha jennaan maqaa kamitti irra dadhabde? Ati maayaa maqaa siif hin dhoowwitiiti. Asii zee hin agarsiisi san booda irra sitti himaa siin zee ol kee hin agarsiisu ree. Wayi. Humaa asirra jiranii sababa tanaaf akkatti sodaattaa wayii arbii kiyyaa. Firaa du'i deemi. Maal guutaa asirraa deemgatu. Dhugaa rabbi wanta kana. Tanaaf farsoo nutti erge malee wayi. Gumaa farsoo baasee dhufte. Wallaahi sagalee na cimamte. Na dhagaye kottu. Kottu laal laa kottu. Ayyee. Kottu yoo silaale. Maal taatee biyyoon? Hin agarreeti. Waan si dabre hin agarre wallaahi lazim hin agarre. Hin agarre hindi waan si darbe. Wal jannatil firdoosi jaal si darbe bara. Amma dhaggeeffadhu gaa. Iftu. Ayi caalaa. Iftu dhaggeeffadhu. Ayi. Na jaalattaami? Na jaalattaa? Na jaalattaa Jaalalli mana miti. meeqaati? An jaalala siin jootti baay'ee siin jaaladha. Yoo qabaatte qofa si jaaladha. Hin qabdu ati. Ol keetii ol keetii naatti deemi. Maal keetii si jaaladha dubaree. Mee tolkee yaaboo ellaanaatu rakkoo fite wayyoo osoo dabbaa ilaalini wayyoo wayyoo mee olkee lubbu olkee ay yaa rabbi torbee tokko guutuu Ay dabbaa dura ati ani kooti. Olkee mee Dura ati ol keetii. Osoo Akkuma akkana godhatti godhatti maal abbaa isaa gurraacha kamartoo kana maal irraa barbaadaa miti hoola olkee na dhagaye olkee kee yalla Ikkoo. Afartoon si erga hojjete Boo. Olkee ka dabbaa laala yalla. Dabbaa kamaan. Ati ol la dhage ati ol kee dabbaan agarsiisi. Anilleen ol kee yoon akkana si garsiisuu baadhe dabbaa kamii? Haa? Araan agarsiisii jootti baran qaama keetirraa bakka naa taatee sitti madaan siin jee malee usteetuma karkara biraa deemtee dakas dheetaa saan achi jee. Eshi himadhu ka eshi himadhu. Dhagaye. Ah de yalla dhiiseen jira bira kute. Dhiiseen jira. Dhagaye ol kee ati ol kee mee dabbaa laala ol kee. Dabbaa abdii moo wanni kanaa dabbaa akkana tokko abdii moo ati kaartoon sanii kaattu lubbu. Ol kee mee ol kee yalla. Gadhiise. Yalla ol kee. Deemee jira. Ol kee. Bye, bye, Maal bye, jedhe? bye, bye. Ija nuuraa qalbii imaana jedhaniimi. Laa ilaaha illallah. Ol. Hin ta'u deemuun deemta taanaan ammoo qaqqabee bilookki sirra kaa. Ushaa wanti mataan dhukkubsiisu hin jirtu. Hayyee akkasii walii galla akkas takka. Ajaa'ibni dhufee. Akkamitti godha duuba naatuu na diddiyaatu mataa keetiif. Jalla bibbila lafa kaa'e mana kana keessa achi fiigi fiigi waa lafa fuudhee deemi. Na dhage, okay, na dhage fodhu. Ani olin kaati. Shamise firraa baasiiti. Allahu akbar. Tuncaa kan keetiif jalatti Allahu Allahu akbar. Allah. Imsa firraa baasuu barbaadda? Baalaadhe. Kana ati dhiiraan jabaa. Kanayyuu firraa hin ba'a an dhagee ba'a. Allahu akbar. Akkana ta'e. Akanayyuu firraa sii baasaa dhaggeeffadhu. Hayyee baasi. Ati waan isin jedhe godhe kaa dura ka'i. Ta'e sii malee tana maan taatu bar. Mee Oromoo na dhaggeeffadhu Oromooti anaan isaanii wajjin haasa'a. Anaa dura gaafadheemi qamisa kan kee firaa baasitti tuncaa kan kee. Na dhaggeeffadhu qaalaa, na dhaggeeffadhu qaalaa, na dhaggeeffadhu. Walii haa gallu, suuta walii haa gallu. Ati ol keetti waan hin godhin sin jedhe godhiiti. Waan biraa waan fixne gaafadhu. Yalla kai. Kana isa karaa na wanti naan jaasa'us. Caalaan suuraa deemeetiin jira baay. Haa? Kottu gobbii. Mina ayini nagar noosa tanaaf farsoo natti ergee bara. Hai as tuqi jette qoomii bakka isin tuqi jetteen tuqadha deebiiti. 1 2 3 4 5 6 7 8 laa ilaaha illallah Muhammad Rasulullah. Eessu tuqi jetti isa qo'isiin as gad tuqi jetti bara kun as tuqi jetti jala kan. Mindin ነው gooticha wanni galchi biiftuu galchi. Biiftuu galchi biiftuu viidiyoo banattu. Galchi viidiyoo. Galchi biiftuu. Galchaa biiftuu. Ofiif galchi muditara qabdaa miti biiftuu. Dantaateen teete ofiif galchuu barbaachisaati. Wanta namni si galchu hin jiru. Shabakaan nagadi naqoon gastii keessa. Mindin. Caalaa koo nama coon irraa si fudhatee kaatee bara. Astaghfirullah. Dhugaa wanni kanaa kun hin ta'u. Wallahi jireenya kee osoo hin jiru wallahi. Narraa si fudhattee kaatee bara gatiin buusa jee natti haarta jee firraa dhiise malee. Dhugaa rabbii. Maal jechuu isiin akkasii. Taate qaatan buusu. An silaa taate qaatan buusu. Gadiin buusa jeetiin natti haarta jee dhiise meerra keessa jirtanii miti ree. Na akka tasaa na dhagahame maal dhiisee bakka. Miira kanaati jira. Isin ija naa Iftuu nagaatti. Garaa jabaadha. Har'a kan baatee waan godhe isin godhe. Mee viidiyoo barachuu dandeessa amma ati maal goote yoo hin jiru. Jaarsa kiyya lukkuma fudhachuu haaka. Viidiyoo sanarraa maal jingita. Shaa maal jecha wallaahi hojii teenya naman taatati. Maaliif micoo janaa jantaa soonaan si jala jiruun qaamuun dhugaan irraan sodaattu so billaa aleekum. Inna xiqqoo ofiin hin deemini bar. Silaati uffata baafattee deemuun ture. Uffata baafattee. Hin deema kaa silaati uffata baafattee. Silaati uffata Uffata akkamii baafattee baafadha deemu. silaati kamii yaadde qoe uffata asii as gadi miti asii olii hin baafadhu. Bakka kamii yaadde sana? Micoon akkasiin jettu maal hin beekaree baasisiin jetti. Miyyoon nama 69 guutuu Micoon taraafti. Nama nyaata bara wannaa bar beekaa siin jetti bar. Tamuwaas akkas goote sanuu isiin Malee ajaa'iba. isheetti uffata firraa baatu siin jetti. No bo tanaan miti san. Sanniin beekaa re'aa jirti. Re'aa duuka jirtu Somaalee jirti na fakkaatti hin beeku gan. Ergatte ka amma ergatte ol deebisi ol deebisi. Narraa sodaattu. Maal jechuu barbaadde? Nin galcha. Galchee yoo isin akkas jette gadi Caalaa tun jaartii yaa bultii. Matti naare. Ayi ayi ayi. Dhugaa rabbi. Insha. Ati ta'e eenyuti? Haa? Ta'e kaa. Hin arganne. Caalaa hin agarre. Ergatteen. Ergatteen. Dhugaa rabbi. Hin agarre wala namni biraa galchaayee. An dhalaan arku beektee. Yaa akkasii see lakka. Wayyoo wayyoo sorry. Iftu maal barbaadde? Way ajaa'ibni numa dhufee bar. Maal feeta? Ati amma viidiyoo barattee Ajaa'ibni ol kaatee kun mirgi dalee jedhamu dalee. Kottu waan gareef sagalee qabdu amma sagalee naa hin sagalee amma qabdu amma si bira buluu qabdu. Dubbadhu kaa amma. Ani eessatti muwaaz akkas godhee tan muwaaz akkas goote naan jettaasa. Yoo jenna yoo sani Laa isii miti ta'uu waan akkas gootanii beekanii re'aa jirti. Ati ammaa jirta ati Ati amma kee waan namni siin Rokkeetii jedhu miti faadhi geelee rokkeetiiti yaani tawara abdiin rokkeetiidha. Maal agarsiisaa jirti miyyoo? Maal jechuun talaati kam huccuu firaa baasettaa mucaa bilaalee kamee qonnurraa gabbu. Sabare maal garsiista? Miseenjera seetee see isin bilaalee gacaalaan akkanaatiin hin taphatin. Bakka daawun taaktaaki. Dhugaa miseenjera seetee isin waa baafadhu wayii maal laalu deemtichi gadi. Yaa Rabbi zaman akhirati sabar. Maa buuste? Dhugaa Rabbi rakkanne. Haa taphattuun. Haa taphattuun maa buuste guys. Karaa keessaatiin walirraa baasa. Karaa keessaatiin yoo isin baase isin jette isin dhiisu. Dhugaa jaarfaniiruun iskirii manatti fidan. Iskirii Caalaa mana of fidan. eeggadhu. Inee! Caaliyyee! Suuti boontu. Caaliyyee በጣም አሪፍ ነው እኮ። ብራዘር እኮ ቃሌ አንቺ ሲ Caalaa koo of eeggadhu. Gadhee Maal jechuun? Ni Dhugaa of eeggadhu. Huccuu ni- baase kamis isin jette isin. dhaggeeffadhummaa irraa dhiisi giririidha. Ni heerumtamoo wal fuuna kaanee mana beete. Dubbii dhiiste. Naafati wal fuuna kaa maay biraazirii maay jaarsa itineen. Dhugaa Rabbi. Lachuun ta'a ban nafsi bira ballachuuti ballachuu akkana jechuun bakka Ilmaan adeeraa wal fuudhaa. Amma beekaa wal dhiisne malee naafati. Beekaa wal dhiisne malee. Amma dhaggeeffadhu akka amma nafti wal fuunnee kaanee aadaa akka biyya arabaa kana biyya teenya keessa ta'a gabbuuf kame. Kanaas wal fuunee kaana caaliyyee. Ati reefu maal eessa kutee? Nu biraa baatee kutee. Yoom Gurubii keessa. Ni raftennee si Sanjaro. dhiisne malee eegas booda silaa si dhiisnu kaane beektee egzeesan. Egzeesan jira keessa nu dhiiste kutte. Askuti wantu. Yaa Dhugaa xiqqoo rafee xiqqoo maamii biraas girgirri goon. Na dhagaye. Amma na dhagaye. Ati maammee bira maal eexa? Maal? Amma na dhagaye. Bakkumatti deemtu. Maal? Maal jechuu? Jaarfatii maal jechuu? Maal jette caala koo? Maal jedhe? Akkuma deemtutti heerumtaa wayii. Laa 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 heeruma qofaa miti jaalfadhiidho. Nafisiin my bestiidha tokkoffaa my bestii sisteriidha. My best ammasis My bakka wal funayyuu bestiidha, biiftu. Haa? Wal Laa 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 fuunaa my best sisterii har'a irraa achi dhaabbatee jira. Inni dhaabbatee naa dhaabbatee dhaabbataa naa qabsootti fufaa jechuudhaan. Bakka mindinna. Lakki lakki lakki. Dhiisaa lakki. Haa. Caalaa dhiisaa lakki. Jaalfadhiidho. Jettanii? Laa tokkoffaa maay biraazirii lammaffaa maay fiqirii. Kan filatte kan filatte amma filadhu yalla. Dhugaa Rabbi. Har'a irraa achi adda filanneetii adda guurana darsa keenya hin dandeenyu hin dandeenyu. Fiqiriin filadha. What your name thinki? Yaa akhi Fiqirii malee hin fedhan. adda guurana darsa. Ha? Kanaas filadhe. Maal jette? Filadhee Maal jira. filatte? Hin dhageenye. Maal filatte? Caalaa koo fiqiriidha. Jaalalaan filadha. Manoorisha. Waan zirta. Jaalalaan filadha. Maal akka filadhu Waamu. feetati? Bakka shoo halas jaalala. Dhuguma Rabbiiti. Jaalala si jaallu keessa wayyi sila. Ansi liqimsa. Lakkii dhiisaa jennee baa fi faa. Jaalatoo isa. Kunoo maal gaa? Keessa. Fadallaa Faana gara jaalfadiiloo kana dhoorki dhugaa Rabbi. Jaalfatiiroo. Baa fi faa Eh, jaa. sorry jedhamu. Baa fi faa manna. ምን ማለት ነው? Maal jedhaa? My brother. Azra. Wayyoo suudii jira. Suudii jira. Assalaamu alaikum ammayyaa Mustafa yoo hireena yaamte mee ni dhufa. Qilleensa jaalalaa keessa deddeemu. Garabbiin ta'u. Dhagaa hidhaamsaa waliin aansiimu. Salaamtanaa tahii ta'imu qarrimu. Ta'u hireena yaamte qarretti malli ta'e. Harka fuudha. Wayyoo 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 qilleensa jaalala. Kadeessaa deddeemuun. Qilleensa jaalala kadeebaa deddeemuun. Ani kanaadhaa jira. Si. Kanaadaan jira. Ana fa'aa Kanaadaa jira agartanii. Alaabaa Kanaadaa. Kana dura wal agartanii? Wayya. Qaama wal agartanii beektanii? Qaama wal agartanii. Beekaa jaalfachiiloon suuti jira. Qaama wal agartanii No. beektanii isin jedhe oduu. Qaama. Wallaahi waliin agarre maal jechuu caala? Maal jechuudha biiftuu akka rabbii lafa haayee. Laa wallaahi ee Jaafar inni ee. Ee wal agartan kaa'ee dhugaa himaara. Caalaa koo ansiin sobaa ni beekaa ansiin sobaame. No. Oskaachi deemeetiin miseenjera keessa si geessee shaadaa si Laa qabachiisa. wallaahi. Bismillaahi Ee, rahmaani wal rahiim. Faatihaa agarre. ilaa. Shaadaa miseenjera na qabsachiistaa si jalaan kaasu. Si jalaan kaasu oo na gaafattisan. Ee caalee. Akkasuma nan taatee kan waan nan taatee kan yeroo akkasuma nan. Akka. Shaadaa guddoo san na qabachiisin kaatanatti fooziin reefu shaadaan si Shaadaa qabachiise guddoo jeesu qabata wallaahi tan inshaallah talamuu Dhugaa moo wayii? suudii keessa mana ijaazaatii miti inshaallah bismillaahi rahmaani rahiim bakka Oromoon dheeytan dheeyne isa qabata. Mindin ነው አንተ wallahi Yaani mana ijaajaan dhaqin jettaa na qabsiista. Sabboonaan guyyaa tokko bira eeganii ni jaa bargaa kami. Sabboonaan naa hin beeku si jammar bakkaan hin jiru hin beeku sabboonaan. Wallaahi hin beeku. Sabboonaa kana mee bakka Bakkaan hin jibu jiru hin sabboonaa kana nurraa heeru. Bilbilaa wal dubbisne sanuu. Keerim. Sabboonaan fireen jaartii qaba baasee wayi nama jaartii qabu maaliif hin heerumaa maal jechuu? Maal jechuu Eh asii? kan fuudha sabboonaan jaartii kan fuudha waan jaartii qaba sabboonaan isa. Maratte. Jaartiin isaa ganama kana mana kana keessa hin turre ay maal jechuu? Eenyu? Turiyaamu. Caalaan irraa argata jechuu turte san barisi. Ah. Laalala ture keenyaa micoota. Maali ta'e tokko agartee? Micoo galee xiyyaa takka. Takkittii 12 laateetti sani fireentiin isaa. Wal fuudhan moo fireendiidha? Yaani caalaan irraa caalaa jaarsa kiyya irraa dhorkinaan jette gisee sana. Arra moo yoom? Yaa yeroo hunda na barreessiti. Ayyee sirraa Komantii siin maal laala dhorkaa garuu ani kamatti barreessiti. Arra ganama kana. Ati waan isa ga'eetuuf Sabboona. isilleen si ga'itti sii galee gisee hedduu natti himti beektee caalaan san keessanii narraa dhorkii naan jette. Because ati dhimma isaanii jidduu sin galchuun jaammaaya. Sii galee. Sabboona what your friendii na gadhiisu friendii natti ajaju wanta komantii narra kutu. What your sabboonaa fi friendii na Komantiin si gadhiisu. rukutte mootiin godhaa koo gisee siin dhufte kanaas yoo si baatte. La la la. Asitti miti mana biraa keessatti illee mana biraa keessa yoo nagarte caalaa dhiisi maana minaami minaam jettee komantii sabboonaan deeggaru kan barreessiti. Sii galee? Reefuun tana maal jette beektaa turiyyaadhaan dhiira arrabsuun hin ta'u jetteen sii galee. Maaliif? Dhala arrabsuutaa? Dhiira arrabsuun hin ta'u jennaaniin inni waan siin jee ni beekta. Reefu akkas hin jenne gizeenii fi maal jettan OBMN dhiira dhalaa arrabsee dhalaa maarra yeroo jeessan dhalaan keeriin qabdu yeroo jeessan isiin nu isii arrabsinaa dhalarraa gabbii turiyyaan jennaan. Because dhalaan dhiira arrabsuun qaanyiidha jettee bara. Ati bilbila bira hin jirtuun samalee gisee. Bilbila maaliin bira jira jechi nama maree waan qabu. Ati amma akkasumaan raftee kaatee caalaa koo. Raftee kaati maali wujji irraa dhufe? Rabbi Baarii ergachuu jira galchuuf. Hojirraa'ee. Eh. Haa rafuuf kuttee naan hin jaane yeree reefuun tana gisee misan jala keessaa deemte. Beekan naan jaane. Walaa namni sanaa si da'a. Eenyutu ergateetti? Nayyaan dawwaliif dafii eenyuuf hin dawwala? Baay'ee. Gaafa dhiiroo eenyuuf dawwala? Deem dawwaliif. Okay, maal goona giziin dawwale. Maal goona? Waan goonu ayimoo hin dawwala. Godhan gaa. Haa? Astaghfirullah Taabdaa maal goona jaalfadiiloon biraazariidha. No, biraazariidha. Haa, maal jettee? Maal jettee haati gurra kiyya munaa simaatu akkas jedhe. Laa namichi jaalfadiiloon obboleessaa anaaf. Yaani akkuma keeti jaalfadiiloon anaaf. Ati gina ati keessa siin jaaladha because dhalaa wajjin gisee nan dhufe qoofnaan gadiin buusan dhala. Waan itti baaf. Maal jechuudha jiru? Hayi. Gama tokkoon obboleessummaan si jaaladheetti. Gama tokko immoo xiyyo Ni abbaa warraaf si jaaladheetti. Hin ta'u akkasitti hayi haraama. Hayi mindin ነው እንዴ? Yoo na jaalatte ta'e akkana na qabadhu. Hayi. Yoo na jaalatte ta'e akkana na qabadhu. Akkamitta? Yoo na jaalatte ta'e akkana gitti na godhi na qabadhu. Akkas si qabadha. Yoo na jaalatte ta'e immoo xiyyo yoo my best brother ta'e bakka nama gaarii yoo na jaaladhu naaf jaaladhu. Okay. Inni dhiisu kaa nama akka amma mijiyyoo akka fiddee huccuu ofirraa yaasu jettuu tana hin dhiisu. Amma waan akkaata jee dhiise malee. Sana takkaa tana yeroo dhufte yeroo mirga ta'e. Takkaa tana kun qabu. Rakkoon qabu. Gadiin darbata. Dhugaa rabbi gadiin darbata akkanaatu yoo dhufte. Gaarii taphatti bara ni taphatti malee. Amma maal qabattee dhufte Hoolaan jira. taphachuu deemta? Caalaa jaartii tiyyanii si sookitee dhiisii. Ayyee rabbi si haa deebisu habiibi. Maal jette si? Jaartiin tiyya sokkotee. Eessan sokkotee naafi micaana jeera kiyyaa siif sii galchuudhaaf qophiidha. Ergatee jira Namni fakkaatti. bakka Ol galchi, sokkate. ol galchi. Ragama tokko bareeda. Jaalala jaalala jaallu keessa wayii sila asii liqimsa. Galchitanii meeqa galee jira kaa kana. Jaalfadiin baga nagaan dhufte. Jaaliroo Hassan tokkicha jaarsa welcome my brother. Guys በቃ ፍቅር ከበዛ ከችግሩ ከመጣ ነበረ ወላሂ ለዚህም ጉርባየው ከዚህ በኋላ ፍቅር maal janga ጉርባ buudhaan. ጃልፈዲል ፈዲስ Jaalala sitti baafadhee. Waa rabbi. ጃልፈዲል ፈዲስ kan profile isaa laaletti rifadhee waan namatuma suurii kana keessa namni kana Maaliif? Profile isaa Biyya kana guguddatu sana ammoo. Dhugaa boosgee nama nama namni kana. Dubbadha dubbadha Allahu akbar sagaleen nama sodaachifti bismillahir rahmanir rahim waan takka dubbadhu dubbadhu dhiiseen dubbadha. Kaasi mutura dubbadhu. Ay. Fadis. Kamuu jira. Sameeroo dubbadhu adiidha. Zaayiroo tomoo qaaliin talabiyyaa akkam. Networkii tanaan olii Dubbadhu Fadis. Ayyee. Shabaha warra Suudii kun hundi isaanii galgala siriin dalagu meelaa laayif. Diimaa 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 nama agarsiisa. Diddiimateetta kiyyaa oka waa'ee faadhaa diddiimateetta. Halkan waan biraa dalagaa bulanii bar caalaa tanaafi. Amma waan isin jedha geeffadhaati. Intalti jaartii xiyyaanaan si galfachuu deemti ni sokkiteeti. Dubbii dhadheertu irraa dhiisi. Takka wal agartaniif hootuma viidiyoo as bahi. Maayir welcome. Hoti viidiyoo as Jaartiin tunoo. Astaghfirullah. Maal jechuudha caalaa? Viidiyoon as Maal bahi. jechuu caalaa wanni kanaan ta'u. Viidiyoon as bahi. As bahi gaa viidiyoon wal laala. Yoo viidiyoon as bahe malee eenyu waanta? Atis as bahi isinis as baatu. An jawaalla kiyya kaameraan qabu. Jawaalla kiyya kaameraan qabu. Hayi maal jechuu? Maal jechuu? Nu waramne si Caalaa dhugaa jawaalla kiyya. Jawaala kiyya kaameraan tolchine faranjiin irraa irraafatte. Naamani biroo. Ni beekti biiftuun. Halkan biyya daawwatte anumaa isii ilaala malee isiin na laaltu. Maal feetaree mati? Ani jaartii tiyya hojii haasawaa dheeraa kana naasa'e. Sumaa fi ni mool bee. Hai. Waa rabbi na nyaa gadheen na nyaatte. Caalaa gadheen na nyaatte. Afaan kee qabadhu. Jaartiin teessala jirti. Jaarfatiinoo. Wallaahi siif taanaan kottu fadhiiste fireendiin teessi jala jirti os. Maal jetti caalaa? Urjitoo yaa nuura ibsaa. Mucaa keenya kaaraba. Kaarabaan qabbii billaa aleekum. Aamme welcome bagni gaan dhuftee wayya. Innaa maaltu safachiise jaalfatiinoo? Aweekoo. Eenyu argate mee? Oduun galcha. Maayil ilmaa dhiiraa bagana gaan dhufte. Jaalfatiinoo amma eessa jirta? Biiftuu! Biiftuun baana bara. Wayyee caalishaa koo. Yaa Rabbi lafa nagee godhe. Salaaman Os, abibaan kee. alaikum hundi khayr. Abibaan kee riba. Galatoomii biiftuu. Waalaikum salaam warahmatullah. Galata irraa hafi maayiree.